ሹፍ ይላል አባቴ። ትግስት ትግስቲቱ irra aanee jechuudha bakka. Tigistitu irra aanee jechuudha. Maachii uffachuun maaliif dhufeere? Wululululu shittoo siin dibadhuure habiibti. Atoo irruma dhaana jettee kunoo agarsiifatteetta. Suuraa isaa maal gootee maal gootee achi agarsiifatte. Kunoo amma irra aantee jechuudha. Ay ganni, ay ganni, ay ganni, ay ganni, ay ganni. Mo'amte, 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 mo'amte. Ganni mo'amte, mo'amte, mo'amte. Congra, congra, congra siin jedheera. Yaa'u siif indaa'u lamatu si dibatama habiibti. Siifi shittoo. Uy, maali shittoon kun immoo keessaa bu'uu didde keessaa. Siif lamatu si dibatama. Lamatu si dibatama ishii. Baga gammadde. Baga irra aante habiibti kiyya. Yeroo darbe baangaalii jette, warri baangaalii ofii keessa dhaqxanii gaafatattu moo isaantu ufee sin gaafataa? Anoo kunoo asuma Dubaay keessan jira. Baangaaliin tokkollee takka nagaa na gaafatee hin beeku, na gaafatatee hin beeku jette. Baangaaliin maatti si godha, maalitti goota habiibti? Kunoo bareedaa kana argattee jirta. Bakka maal gochuu danda'ama reegaa, kun carraadha, carraadha, carraadha. Rifeensa dheeratee gabaabbatee miti dubbiini, carraadha, carraadha. Nagaa isiniif haa ta'u, otoo nagaa isin gaafatiin garuu dubbii keessan darbee jechuudha. Akkam jirtu, nagaa keessan? Ani baay'ee nagaa koo, galata waaqaa ta'u. Tigistiif kan hin gammadne eenyuuf gammaddure? Eeyyuu gammaddu sin komadiidha, simboo haarsitii, waan baay'ee gootii, mucattii harree lama kireessituudha, mucattii gomma gaarii bittuudha, mucattii rifeensa ishiitiin isin bohaarsituudha. Isheedhaaf kan ceremony'n hin godhamne maaliifidha? Isheedhaaf kan hin gammadamne eenyuufidha? Namni akkatti yeroo wal'aansoo wal qabee yoo injifatu baay'ee namatti tola jechuudha. Ganni aqimii kee barbaadadhu ka. Aqimii kee barbaadadhu habiibtii. Si mo'attee jirti jechuudha. Eengadda garuu dhugaa waaqa baay'ee tokko isaaniitti kolfee, isheen suni rifeensaan rifeensa ishee akkas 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 gootee dhuftee jechuudha ganni. Rifeensa sana akkas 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 gootee dhufte. Isheen kun immoo rifeensa kallii walleettee kaatee daallee akkasiin gootu seetanii, daallee daallee gootee gootee daallee immoo baasteetti, dhugaa waaqaa jechuun shape baasteetti, dhaabbiin ishii hin bareeda. Maafi mushkila, rifeensa waaqa fidee wati artificial'iin guute, wig'iin guute, human hair'iin guute, isa lash itti goote, uffata uffannaa basuma qawxiidha jechuudha. Qawxiidha jechuudha. Kanaaf jaarsi keeyyuu, jaarsi kee dabbaan hin jiru jedhee na bira dhufee jedhanii wala bashaqaa ture. Garuu haasaan isaanii baay'ee namatti tola. Koomediin isaanii baay'ee namatti tola. Ganni baay'ee namatti tola jechuudha. Mucattiin dhugaa dubbachuudhaaf yoo qubna gara dubbannee tigiste jechuudha. Nama hin baranne of fakkeessiti. Nama hin baranne of fakkeessiti, garuu beekumsa isheen qabdu, dhugaa waaqa, namni bakka akka baay'ee barate iyyuu amma isheen beeku. Jechuun beekumsa baay'ee baratanii miti, waaqatu namaa kenna, ogummaadha, beekumsa waaqan namaa kenna. Isheen garuu yoo dogoggora argite, yoo waa'ee shamarranii argite, waa'ee dhiiraa dhalaa argite, waan tokko tokko yoo argite, waan isheen irratti comment kennitu, waan isheen duet irratti gootu baay'ee nama dinqaa jechuudha, dhugaa waaqa. Baay'ee tokko nama dinqaa jechuudha. Yeroo darbe maaltu ture seetanii, kan namni baay'een ishee dinqisiifate, mucatti suuraa qullaa ergitee suuraan ishee jalaa gadi ba'e sana. Suuraan ishee jalaa gadi ba'e sana namoonni baay'een akka jechuun akka deeggaruu wayii, yaa'u dogoggorra ta'uu isaatti himanii, humaa miti jechuun waan tokko dogoggorteetta, garuu humaa miti, erga sirkaa ba'ee humaa miti, erga argame bakka normal. Kana booda garuu jedhamee gorsamu malee, namni ati qaamni kee qullaan argamuu jechuun ati nama jaalala beekudha. Ati goota jaalalaati. Yeroo itti zarraaftu namni biraallee ahaa, kun jaalala agarsiisa. Akkas gochuun jaalalaaf du'a agarsiisa. Goota jaalalaa jedhamu agarsiisa. Namni tokko hin fudhata. Bazaa namni tokko fudhata. Yeroo isheen intalli sun dhuftee support gootee jajjabeessitu, isheen tigist immoo dhuftee maal gooti, duet gootee, no, sirrii miti jettee. Sirrii miti. Akkas jechuun warri kaanis agarsiisaa jechuudha. Warri kaanis agarsiisaa yookaan ergaati goota jaalalaa ta'a faarsamaa jechuu keeti. Kanaafuu ofii kee dura ergi jetteen intala sana. Ofii kee qullaa ergi yookaan qullaa dhaabbadhuti isa boodatti fufna nuni. Dhuguma dabar. Dogoggora nama tokko dogoggortee sirrii miti jettee erga dogoggora sanatti himte garuu hin jajjabeessita jechuudha. Haamilee isaa immoo haamilee isaa hin jajjabeessita jechuudha. Na yeroo baay'ee jechuudha komantoota isheen kennitu duutii isheen gootu baay'ee namni ishee dinqisiifata. Kanaaf mucattii baay'een jaalladhanu. Baay'ee namatti tolti. Haasaan ishee baay'ee namatti tola. Baqa namni yeroo baay'ee namni immoo jaalala keetiin kan kufu ati bareedduu waan taate miti baay'ee. Qaamni kee kun namatti tolaa waan ta'e miti. Namni kan si jaallate si ilaalus kan si hordofus yeroo baay'ee namni si hordofuuf si ilaalu koo namoota si jaallatanidha. Namni si hin jaallanne immoo dafee scroll godha yuuti. Ituma ishee kana scroll godha. Namoonni baay'ee garuu si jaallataniitu. Isheen kun garuu mucattiin kun komadiin ishii baay'ee tokko dhugaa waaqa baay'ee namatti tolti. Haasaan ishii akkanuma beekumsaan garaa beekumsaallee yoo dhuftellee beekumsaanis baay'ee namatti tolti jechuudha. Kanaaf walumaa galatti lamaanuu ijoollee keenyadha. Gannis taanaan yoo akka ishee kanaa komadii ta'uu baattee nama kolfisiisuullee baattee isheenis gahee mataa ishii qabdi, kennaa mataa ishii qabdi, beekumsa mataa ishii qabdi. Isheen yeroo baay'ee waa'ee biyyaa irratti, waa'ee ijoollee akkas biyyoota Arabaa fi waa'ee siyaasa kana keessa keessa waan baay'ee qabdi. Haa ta'u lamaan isaaniiyyuu sagalee uummata ijoollee keenyaa ta'aa oolu. Dhumarratti immoo yaa wal dorgommiin immoo wal dorgommiidha mitiire. Namni qubni lamaan kun wal dorgommii wal caale mitiire. Wal dorgommiin naa ta'u immoo bakka namni kamuu garuma support godhu support godha jechuudha. Kanaaf Tigisti kiyyaa, komadii kiyyaa, haadha gomma gaarii, haadha maali? Haadha harree cimdii. Jaarsi ishiin kashaafaa bitteef sunuu akkam ta'e immoo isa dhiisteetu amma Dubaayii keessa. Garuu ijoollee keenya maaliif maachii uffatanii? Wanti kun itti yaadamee ta'e jechuudha. Itti mari'atameetu ta'e jechuudha. Bakka asuma dhugumaati jennee yoo fudhanne moo borimmoo promotion hojjenne akka nuun hin jenne. Borimmoo fammasuuf akka nuun hin jenne fammasaniiru waan ta'eef. Moo dhugaadha laata? Dhugaa yoo ta'es maal rakkoo qaba? Dhugaa waaqa ijoolleen lamaanuu kan keenyadha. Yoo dhugaa ta'es maal rakkoo qaba? Garuu Tigist akkamitti mana sana keessaa baate? Isheen xalabaa hojjetti baay'ee akkamitti baate shir shir jette har'a. Intalli sun waan ta'e godhuu jalqabdeetti jechuudha. Isheenis bakka baay'ee yeroo turanii turanii turan turan turanii bakka amma yoomitti turtare baay'eetti shaashaa si barbaachisa shaashaa jedhifaa si godhaa jechuudha. Anyways si haa milkaa'uun siin jedha habiibti ani karaa kiyya si gammadeera baga mo'attee baga irra aante.